hiriyoota lamaantu hiriyoonni dubaraa lamaanii bakka jilaa yookiin cidha dhaquudhaaf wal beellamatan. Wal beellamatanii uffachuun manatti galanii iddoo beellamaatti isheen tun wayaa aadaa uffattee maal jettee dhufte. Isheen tun ammoo surratti deebitee maal jettee ammayyummaa maa jennu surrii kaawwattee maal jettee dhufte. Tun amma isheen wayaa surrii kaawwatte tun ishee wayaa kaawwattara jecha hin barbaachifnetteen ati jila guddaa deemu jirra yookiin cidha guddaa deemu jirra akkamitti waan dubatti hafaa kana kaawwattee deemtettee ishee wayaa aadaa kaawwatte tana dhufteen. Isheen tun egaa kolfitee booda deebii deebifteef. Akkas jettee deebii deebifteef. Ammayyummaan dhugaa safuudhaan jiraachuu hin barre qaama koo gurguruuf marfachuu bifa hin qabne baasuuf kireemii dibattee dargaggeessa dogoggorsuuf firaankaa kadhattee. Ilaalaa isheen akka ofii abaaruu barbaaddee garuu deebii ishii deebi'e yookaan ammayyummaan kam kun isinumti deebisaa nagaan oolaa.